Bulchiinsi magaalaa Finfinnee qulqullina barnootaa eegsisuu fi sadarkaa manneen barnootaa guddisuuf hojiiwwan garaagaraa hojjechaa jiraachuun isaanii beekama. Hojiiwwan hojjetamaa jiran keessaas dhaabbilee barnootaa sirna baruu fi barsiisuuf mijatoo taasisuu fi sadarkaa isaanii kan eeggatan akka ta'an taasisuudha. Bu'uuruma kanaan manneen barnootaa magaalaa Finfinneetti argaman sadarkaa isaanii kan eeggatanii fi qulqullina barnootaa mirkaneessuu akka danda'aniif biiroon barnootaa hojii hojjetamuu qabu ilaalchisee gamtaa maatii barattootaa fi hooggansa barnootaa waliin marii geggeesseera. Manneen barnootaa mootummaa Finfinneetti argaman 656 keessaa manneen barnootaa 200 olii sadarkaa barnootaaf kaa'ameen gadi ta'uu isaanii hoogganaan waajjira biiroo barnootaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee obbo Siisaa Indaalee himaniiru. Sadarkaa gadi aanaa jedhamee kan adda ba'e sadarkaa tokkoffaatti mana barnootaa 4, sadarkaa lammaffaatti immoo manneen barnootaa 236 jechuudha. Isaan kana sadarkaa isaanii jijjiiruudhaaf akkuma sila kaasee rakkoowwan isaan qaban maali? Kan guutamuu qabu kan jedhu gamoo ijaaruudha moo haaromsa isa barbaachisa moo naa meeshaalee adda addaa keessa isaanii guutamuu qabu isaan barbaachisa kan jedhu kun sadarkaa hundattuu adda ba'ee jira. Dhiheessiin bu'uuraalee misoomaa fi hanqinni galteewwan barnootaaf barbaachisanii guutamuu dadhabuun manneen barnootaa sadarkaa gadi akka ta'aniif sababa ta'uu kaasanii bara barnootaa 2016 manneen barnootaa 200 ol sadarkaa isaanii guddisuuf kan hojjetamu ta'uu dubbataniiru. Sadarkaa sadaffaarra kan jiran manneen barnoota 200 ol isaas sun kuni guutamee fi guutumaan guututti kara sadarkaa 4ffaatti hin ce'u jennee yaanna. Inni garuu kan durfamu qabu sadarkaa gadi aanaa kan jiran jechuudha. Sadarkaa lammaffaarra kan jiran baay'ee hojii barbaachisa waan ta'eef xiyyeeffannaan keenyas isa. Yoo xiqqaate gara sadarkaa sadaffaatti isaan ceesisuu qabna jechuudha. Manneen barnootaa 236 jechuudha. Kanaaf isarratti xiyyeeffannee isaan sadarkaa sadaffaa jiranis gara 4ffaatti kan ce'an ta'a. Hoogganaan biiroo barnootaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee Dr. Zalaalam Mulaatu mootummaa qofaan qulqullina barnootaa mirkaneessuun akka hin danda'amne ibsanii sadarkaa manneen barnootaa guddisuudhaan qabxii barattootaa fooyyessuuf dhimmamtoonni barnootaa hundi ga'ee isaanii akka ba'atan gaafataniiru. Idimee xaggab tumirti beetoch aloo 75 ዓመት 100 ዓመት ያለፋቸው ትምርት ቤቶች ግን ስቲል የግባት ችግር ያለባቸው manneen barnootaa waggaa 75 waggaa 100 kan dabarsan umurii quufanii jiru. Garuu haga ammaatti rakkoo galtee kan qabanidha. Manneen barnootaa haaraa gamtaa barattootaa uumuu hin dandeenyes ni jiru. Waggaa 2 keessatti qofa manneen barnootaa haaraa 100 ta'an banamaniiru. Gamtaa barattootaa duraanii qabaachuu hin danda'anii ta'a. Garuu hawaasa naannoo isaanii qindeessuun hojjechuu ni danda'u. Manneen barnootaa mijataa fi sadarkaa isaanii kan eeggatan gochuun biyyaaf bu'uura kaa'uu akka ta'e beekuun barbaachisaadha. Damee barnootaa irratti hanqina mul'atu furuuf tumsa mootummaan taasisuun gamatti barattoota manneen barnootaa duraanii fi abbootii qabeenyaa qindeessuun sadarkaa manneen barnootaa ol guddisuuf waamicha muummee ministiraa Dr. Abiy Ahmed taasisan fudhachuun hojjechuuf qophii ta'uu isaanii daayireektaroonnii fi maatileen barattootaa marii irratti hirmaatan dubbataniiru. Manni barumsaa fooyya'uu kan inni danda'u qaama mootummaa qofaan miti. Keessumaa dhimmamtoonni barnootaa kan jedhaman barattoonni kanaan dura mana barumsaa sanatti baratan mana barumsaa sanaatiif galtee guddaadha yookaan immoo hojii guddaa hojjechuu danda'u sanas qindeessaa jira qaama karoora keenyaati. Qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaaf kallattiin mootummaan gadi buuse kun sirriidha. Mootummaa qofti mana barumsaa baajata mootummaa qofa eeguudhaan manni barumsaa qulqullina barnootaa mirkaneessuu danda'u. Hawaasni abbummaadhaan kiyyee jedhee akka inni itti deemuuf. Hojii kana sochoofne abbootii qabeenyaa naannoo sana jiran magaalaa sana keessatti amma reefu gara guddinaatti kan deemaa jiru waan ta'eef sana fudhannee hawaasa sanaan kakaasnee hojii sanatti galuuf qophii keessa jirachaadha. Nuti amma akka maatii tokkotti barachaa mana hojjechaa kan jirru mana barumsaa san jijjiirama kennuudhaaf waliigalteedhaas maatiis barataas barsoo warra bulchiisa mana barumsaa san wajjin tokko taanee mana barumsaa jijjiiruudhaaf hordoffiirra jira karoorsa baafanneerra.